Wabarakaatu. Obboleewwan Islaama, har'aan tana insha Allah kunoo Makkatal Mukarramaa Haramul Amiiniin hajjiidhaaf garanatti imalee hujjaajota waliin akkanatti bareedde jechuudha dachiin haramaa. Hundi keessan osoo as jiraattanii hawwii qabaachuun keessan hin oolu. Bakka kana yoo argite onneen tantee gammaduun hin oolu namni Islaama taate. Rabbi as haa dhaabu. Namni bakka kana argitee gammaddee du'aa'ii tana aamiin jette. Kan bakka biraatiifillee hiriyoota keetiifillee sheer goote. Ijji tan teete ijaan viidiyoo kana ijaan argite dhibee Rabbi sirraa haa qabu. Gurra viidiyoo kana ilaaltee du'aa kanaan dhageeffatte badii sin dhageeffachiisin Rabbi. Qalbiin tan teetta dhibamtu sababa viidiyoo kana argitee ati aamiin jechuutiif nama biraatii dabarsuutiin fayyaa Rabbi sii haa kennu. Dhibima kamii irraayyuu Rabbi si haa fayyisu. Cinqama kam jalaayyuu Rabbi isin haa baasu. Rakkoo kamirraayyuu Rabbi isin haa furu. Ka mana ijaarachuu dadhabde. Ka haadha manaatiin walii galuu dadhabde. Ka abbaa manaatiin walii galuu dadhabde. Ka haadhaaf abbaa keetiin walii galuu dadhabde. Ka qur'aanni qoma si dhaabatee. Ka hajaan addaa sitti jiraattu. Ka haasidiin sitti baay'attu. Ka dalagachuu malee biyya ormaatti jijjiiramni si biraa dhabame. Aboo bismillaahi gadi Rabbi isin haa dhaabu. Dachiin tun dachee barakaati. Dachii ka dhibame itti fayyu dhibamaa keenya Rabbi haa fayyisu. Hidhamaa keenya hidhaa Rabbi haa baasu. Koree fala barbaadduu hawaasa musliimaati Rabbi nuu haa tumsu. Obboleewwan simannaa keenyaaf olee gaditti qophooftanii qophii addaas taasiftanii diinii ni simanna jettanii nu eeguurra jirtanillee as keessatti nu ziyaartanillee Rabbiin bakka kana isin dhaabe waan bakka kana isin baasu Rabbi isinirraa haa qabu. Qabaa jedhan sanillee Rabbi isinirraa haa qabu. Wama yaaddoo taate wama naasuu taate Rabbi isinirraa haa qabu. Haadhaa fi abboota keessanii wali Rabbi as isin haa dhaabu. Ustaadota keessan wajjiin maatii keessan aanaa fi aalii keessan xiqqaa fi guddaa waliin Rabbi bakka kana isin haa dhaabu. Rabbi isin haa nassaru. Rabbi isinii haa tumsu. Diiniin badhaasa Rabbii ta'e Rabbi isin haa badhaasu. Waan isinii kenne Rabbi isinirraa hin fudhatin. Namni bakka kana dhaabate qalbii namaatitu gammada. Namni viidiyoo kana dhageeffatte qalbii ta'e Rabbi si haa gammachiisu. Mee qalbii ta'e diinii irra gadi dhaabi, dilii ta'e irraa toobaa deebi. Qalbii tante Rabbi gadi si haa dhaabu, badii ta'e hunda Rabbi irra si haa taru. Ati sababa ati viidiyoo kana dhageeffachuu ta'e Rabbi si haa fayyisu. Yoo ati isa kana dabarsitee obboleewwan Islaamaa biraatiif illee dabarsitee gammachuu kana itti mul'iste. Gammachuma Rabbi si haa agarsiisu. Du'aa fi jiruun tantee diiniin si haa bareeddu. Alaa fi manni kee barakaa si haa godhu. Abboo waan si diiguuf sitti deemu Rabbi sirraa haa qabu. Waan jidduu jaarsaa, jidduu jaartee, jidduu firaa, jidduu biyyaa, jidduu ollaa deemu Rabbi isinirraa haa qabu. Wayyaanee Rabbi isinirraa haa buqqisu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi.